Abiraam maaliif sadii ta'anii namiidhu angara miidiyaatti isaan fideen isaan beeksise yoo jedhu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa marti keessan siniin jechaa baay'ee tokkoon sin yaade jechuudha viidiyoodhaanii akka inni viidiyoodhaan dhufe akka waan sin arguutti gammadu yeroo baay'ee sinitti meetoo jira jechuudha. Meesin jechuudha xaqqa godhaa bira darbaame dhaamee dhugaa rabbii haa dhukkubu dhugaan siniin jedhe. Maalo yaa Oromoo dammaqaame subscribe nu godha jechuun uumame wanta meegatii sin baasisu mee hin qabu. Anoo meedaa keessa dhaabadheen baadiyyaa qallaxxee abeet kan jedhee nama dabbaru keessa jiraadheen mul'ata boruu mul'ata koo boruudhaaf boruu akkan hin rakkannedhaaf kan inni hojjechaa jiru siyyoona jajjabeessita maal qaba ani dhugaa dubbachuudhaan meetaanaan jechuudha waaqani. Akkaataan sana wallaalchise bakka dhugaa jechuun innaan kan nama laalennaan keenya laalu maal takka nu hiyyoomsee maal takka kaayyoo keenya biraa duubatti nu hambisaa jiru innaan taa'ee xiinxalu ani Oromoodhaaf baay'een gadda ofii koo fichaa miti baay'een gadda bakka Oromoo hundumaaf jechuudha akkamti hin guddan akkamti waliin jajjabeessin akkamti waliin tarkaanfachiin keenya wal dhiquu wal abaaruu. Warri biraa garuu waliin kokkolfanii waliin taphatanii wal jajjabeessanii sheerii waliif godhaniiti. Baay'ee sanaas haa ta'u. Egaa Abrahaamii dhufee jira jechuudha. Akka inni jechaa jirutti namiidhanii maaliifidha? Ishiitu naa bilbilee maas irratti taphatu maas miidhu maala kanadhaan kan hundumaas irratti hojjetu waltaaneetu isaan irratti hojjannee jireenya kee gidduudha akka fagaatan taasisna naan jetteetu dhufte ani garuu irriba malee bulee akkasittidhaani kun hundumtuu maaliifidha karruuttaa beekamaadha yeroo hundumayyuu akkasuma gooti ishiin kan ishii kanaammoo maalidha kan isaanii kan hundumayyuu irratti raawwatan kan jechaatu hin jiru jechuudha. Asirratti akka kiyyaatti balleessaan Ermeellaa tokko yoo jiraate irra ta'e Abrahaam gaa'ela kee gidduutti dhufuudha. Isa immoo hin barbaadu hin ta'u jechuun kan qabu siidha malee Ermeellaa amma kumachuun qabdu sa'aatii kanatti waan ishiin si goote yoo jira yaaduani jechuudha. Akka ishiin galeessa dubbachaa turtettis immoo isa ruutaan ishii irratti hojjettu hin galleef ishiidha. Narratti hojjetti jettee iyyaanne ishiin. Kanarratti kan ka'e ruutaa faana taate ruutaan jajjabeessuu akka qabdu akka dhaabbachuu qaban waliin mari'atanii ruutaan immoo jechuudha xibbaa irratti taphatte jechuudha. Ispoortii irratti haasofte jechuudha. Ani nuti jalqabayyuu jenne irra kan madaa qabdi ruutaan miidhamtuudha ruutaan ulfa baattee toliif gadi kaachaa turte waa meeqa ta'aa turte akkamittiidhaan jenne isa kana amannee itti mari'annee turre jechuudha. Kanaaf ishii osoo kumachuu baatee jenna amanan akka kiyyatti jechuudha. Baay'ee jiru konjiraadhaa gaala konjiraadhaa jedhee otoo dhiira kutataa dhiira dhaabbataa ta'e Ermeellaan wanti ishiin keessaan baaneef tokko illee hin jiru. Kan achi nama gaddisiisu sin jaalatu natti fakkaate kan wajjin mankaraa ture isadha jechuudha. Malee mucayyoon kun garaa ishee kutattee jireenya biraa ishee galtee turte jechuudha. Har'ayyummoo si amantee isheen dhiira biraa finnee qajettee taa'aa jirti jechuudha. Ganaadha keessanii dhumu waan ta'eef jechuudha. Waggaa tokko fixxanii waggaa lammaffaatti darbaa jirtu jechuudha xoorinnatii kana jechuudha. Sanarraan kan ka'e bakka gaafachuun qabaa maal ta'uun qabaa safarruu isaan hin beeku mandarruu isaan hin beeku ture anatu gara miidiyaatti isaan fide tokko isaanii isaan garuu haala kanadhaan irratti hojjetanii kan jedhu inni dhufte ishiin maalidha kanatti irratti hojjechaa turte kan ishii kana taatee mana gaafanni jedhuun isuma argitedha dubbadheera viidiyoo irratti kanaaf wanti haaraa waan tokko illee waan hin jirreef maalidha kanaaf dhufte taanaan annan deema jetteen jechuudha. Yeroo kanatti natti mi akkamittiin deemta tasgabbaa'ee si faana haasawaan jira osoo immoo barbaadeera ta'e immoo yeroo sanatti waan hin barbaade gochuu nan danda'ayu ture taasisuu nan danda'ayu ture isa kanaaf tasgabbaa'een si faana haasaa akkana barateetti atis na faana haasaa jennaaniin siif hin galu jette siif hin galu wanti hundumtiyyuu yeroo waggaa daa'imummaa koo waggaa 10 wayii keessa ture 10 naamna keessa ture kaasee anga har'aatti namiiteetta dudduubatti hin deebi'ini isa immoo hundumti keenyayyuu wal miineerra yoo akkas ta'e situu nagatee deeme malee ani si gatee hin deemne kan inni jechaaniitoo ture jechuudha yeroo sanarraa kaaseetu jiruun kiyya kan badeedha kan ishiin jette jechuudha. Tokkoffaa
eeyyee waa meeqa keessa galteetta hiriyyuun gadhaatti si qabatamuu dideera fiqiriif qabatamuu dideera dhiirri jechuudha. Garuu ta'u kanaan jirtu gidduutti ol fooftee deessetti jechuudha gaambeefte jechuudha. Maqaan sanyii mucaa sanaaf jechuudha mucaa mataan luccaa sanaaf. Innaa faadhumoonni bichaan akkas natti fakkaata. Innaa sararaan kan ka'e isheen amma quuqama qabdi. Ruuta wajjin haasoftee yookiin iyyuu irratti hojjechuudhaaf sumanni ishee aarse sanaaf iyyuu jalqabumayyuu roottaas isheen dubbisuu dandeessi hin beeknu nuti eenyu akka dura dubbise garuu Abrahaam akka fiqir dura dubbistetti kan inni haasawaa ture jechuudha. Isa kanadha. Sana booda gaa siif hin galu ani immoo kan kana hojjedhee fi jireenya kee keessatti akka deebituufidha. Ruutaan na caalaa laphee gaarii qabdi. Ruutaan na caalaa jabduudha. Akka jireenya keetti deebituudhaaf malee wanta biraaf miti. Jennaan isa kana waan si dhibu hin qabu, waan si galchu hin qabu. Ati garuu maaliif hanga sanaatti narratti deemuu barbaadde? Isa kana qofa akka ati naamtuun fedhaa barbaada jennaan akka ati yaaddu ani hin beeku. Yookiinis immoo gaafa nama tokko iste deemtu kaleessa akkasna gootee deemtee ani akkasittidhaanis immoo matumayyuu sitti hin deebi'u jetteeni yoomin natti deebi'i siin jedhe natti deebi'ime siin hin jenne hani garuu wajjidhaan hojjenne aarsina kanati jettedha malee natti deebi'i ena fana ta'e siin jedhe ana miti kan si gaafate kan inni jedheeni jechuudha. Asirratti mucaan kun madaa qabdi jechuudha. Madaa jaalala ijoollummaatidha. Ammallee kan ishee irraa mul'atu jaalala Abrahaamiif qabdu. Akka jaalala Abrahaamiif qabdu godha jechuudha. Achis diiddee dhufte gaama gana mucicha faana iyyuu dhattee bilbiltee waamti ta'uu maal akka ishiin jettuun ani hin beeku gaa'ee ishiin waan tokko gaafa ishiin haasoftu na gorsaa na abaaraa jirta gaafa inni jedhuuni ani kun sitti fakkaatira tanaan akkas ta'eera taanaani annan deemaa jetteen kootu hin deemtu ati deemteta tanaan har'aa booda na argachuu hin dandeessu matumayyuuti kan inni jedheen jechuudha. Ishiinis dhaabbattee dirqamadha deebi'ee si argachuu nan qaba garuu immoo amma deemuun na barbaachisa jetteeni dhungoo gixximichi gootee biraa kaattee jechuudha. Amma ishiin kaattee dhokattu dirasitti inni dhaabbatee ilaalaa jira ture jechuudha. Kana jechuun waan hin dhumanne waan barbaaddu qabdi jechuudha fiqiree jechuudha. Garuu ani kan na dhibu qoy namni kun hanga yoomitti akkatti jiraata? Eshi dubartoonni hanga yoomitti akkatti hin jala kaattu? Amma yoomitti? Dhugaa dubbachuuf taanaan ani booda keessan sodaadhee jira. Booda keessan sodaadhee jira jechuudha. Adaraa keessan dhiisaatii jireenya mataa keessanii jiraadha. Hojii yoo ta'e immoo ani jechuun kana biraan kun anaaf gaaffiidha. Anaaf gaaffii guddaa isa dhugaan siniin jedhe. Dubartoota sadii ta'anii yeroo Abrahaamidhaan eegan. Abrahaamin dhufa jedhanii yeroo eeganii baay'ee tokkodhaan ni ulfaata jechuudha. Abrahaamis immoo abdii dubartootaaf hin kenneen. Ati nama tokko taatee abdii dubartootaadhaaf hin kenneen. Dubartiin si jaalachuu dandeessi. Si gala miti kan kootii anatu fudhataa ogummaadhaan hubannaadhaan jettee si eeguu dandeessi. Ilma dhiiraa Abrahaam deemuu kan bareeda baaza'u jechuudha. Yoo yaadattu ta'e ermiin roottaadhaan ati koo dubartii hubattoo taateetta ta'e dubartii qalbii qabdu otoo taateetta ta'e abba manaa kee seeraan qabata turte in deemuu ture jechaanii turte jechuudha. Wantichi seeraan qabdeefis miti jalqabarraa kaasee dhiira of qabaa dhiira dhaabbataa yoo ta'e ati immoo gaafa isa kunuunsitee gaafa isa ofitti qabdee jettu sirrittiidhaan karaarratti si bu'uu danda'a malee namni kaleessa osoo mayyuu ruuttaa fanayyuu hin ta'in namoota baay'ee akka isa jaallatanidha dhufanii akka diddeemanidha ruuttaan dhufte jechuudha. Amma kana keessattis immoo
ruutaan kabaltee aleelaa turte jechuudha. Ofirraa jechuudha. Garuu kan ishiin dadhabde yookiin immoo kan ishiin hanga yoonaatti hin kaballee Ermeellaadhaan natti fakkaatu. Moo kabalteetti waan kabalte natti fakkaanne jechuudha. Isa kanadha. Jaalalleen Abeelillee Sooliyaan inum kaballaan xanaffarte jechuudha. Abeel jechuudha. Dubartiin harka ishee dhiirarratti fudhattu dhugaa dubbachuuf taanaan sirree miti jechuudha. Yoo ta'uu baate simmeetii yoo taatanitu ta'e ofirra gadi taa'aati bu'a. Isa dhugaan siniin jedhe sinirraa gala. Kanarraatiin kan hafe dhiira irra guutiin harka keessan ol fudhattanii siniin jechuun jaaladha. Dhiirri kabajamaadha. Dhugaan siniin jedhe dhiirri gaa'ela keessatti kabajamaadha. Akkasitti hidhee fudhadha jechuudha. Yoo si miidhayyoo maal ta'eyyuu rukuchuun qabdaati bakka calee jechuu qabda malee. Aadaa duriin jirre maa nutti fiddu sinii maa waan hin taane nu barsiistu. Bichaasa kana dhaqaa galgala immoo maaliin akka isaan dhufan immoo ilaallaka. Akkasidha. Anaaf sabskiraayibii, laayikii, koomentii naa gochuudhaaf na jajjabeessa qeen qoda godha isin jechuun jaalladha. Inni dammoo mataa kiyya immoo waan ta'een diddibaa jira. Mataan narra hin jiru dhugaa dubbachuuf kan jalqaba yeroon biyya harabaa dhufu narra jira tureeyyuu amma inuma mummura mataa wal qabata waan ta'e na laataatti anuma mummura gufuu ta'e achumatti amma isumaan bakka torbeetti waan argite diba namichi gaafa ta'e maal qaqqabata dirqama kana shurrubbaa qaqqabachuun dirqamadha. Kanaafiyyuu kunuunsa gochaaf hin jira. Ani immoo baay'ee sin jaaladha. Jettaan